Fedhii hojii barbaaddotaa naannolee irraa gara Oromiyaatti dhufaa jiraniin itti fayyadamni lafa Oromiyaa sirnaa fi seera qabaachuu baannaan egeree naannichaaf yaaddoodha kan jedhan jiraattonni kutaa magaalaa Afurii obbo Caalaa Yaa'ii fi obbo Addunyaa Gizaa. Lafti qonnaan bulaa beenyaa gad aanaadhaan fudhatamee ture alseerummaa ijaarsa seeraan alaa akka babal'atu godheera jechuun komataniiru. Hektaara meeqa gadhiisne kaaree 200,000 ammayyuu biiroo keessan jira faayilii kiyya rabbaarku kana miidiyaatti naaf beeksisaadha boru argattasiin jedha malee. Gaafa sii kennan gaafa tokko nagarre dhugaa rabbi. Amma weerarri ammaa kuni akkamitti maaduunaa jedhee gurgurata yoo gurguratu kana kan dhoowwan jiru hin mirkaneessanii fi kan bituufis kan maaliif hin beekanii fi mana hin ijaara kan bitesi. Saniin booda wantichi seeraan ala. Ijaarsa seeraan alaa gaggeeffamaa ture rakkoo mana jireenyaaf qofa osoo hin taane weerara lafaati kan jedhan keessa beektonni rakkoon kun fala waaraa argatuu qabaanis yaada jiraattotaati. Yoo tokkorraa bukaanii dhufanii lafa sana weeraruu qabachuudha jechaadha. Akka waan mootummaan hin jirreetti ilaalamee abbaan kana namni kana dhaabbadhu illee jedhuun kan hin jirre ta'uusaa namni yoo itti dubbate hirra ba'anii qonnaan bulaa sana reebu mana ariyu balbala isaatti reebu akka inni ba'ee hin galle taasisu akka inni of shakku jiruusaa irratti jira akka mootummaa irratti amantii hin qaban taasisu waan akkanaati kan raawwatamaa ture jecha. Lafichi kun akka biyya abbaan qabneetitti waas irratti safaranii isaan akka mootummaa tokkotitti ilaalaman bakka. Lakkii seerri waan akkanaati hoo jenne halkan nurraa dhiichisaa bula. Ijaarsa seeraan ala gaggeeffamaa ture kana weerara warra jedhaniif maaliin ibsama jennee itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinnaa aanaa mudaa Afurii obbo Tafarraa Laggasaa fi bulchaa aanaa gadaa Faajjii obbo Badhaasoo Gishee gaafanneerra. As yoo dhuftan miila namaatiin deemuu nama rakkisa. Miila namaatiif keessa deemuu nama rakkisa. Konkolaataa akkuma argitanidha. As keessa ibsaatu jira. Bu'uuraalee misoomaa as keessatti hojjetu. Kuni ta'ee jedhame itti yaadame itti karoorfame diimoogiraafii jijjiiruudhaaf humni finfinnee keessa ture kan raawwatedha jechuudha. Weerara gaafa jennu homaa namni ijaaruu qofadha namni gaafatu jiru. Qonnaan bulaan naannoo kana ture lakkoofsaan xinnoodha isaan sodaachisu ilmaan isaanii illee maaliif kun ta'a jedhanii gaafa isaan gaafatan hamma qe'ee ari'anii bakka biratti kireeffatu gaheeraa jechaadha. Qonnaan bulaa abbaa qe'ee qe'eessaarraa buqisuun qubsuma uummata xaabboo jijjiiraa aadaa fi duudhaa hawaasa naannoo balleessa kan jedhan bulchituun kutaa magaalaa Afurii aadde Wayinisheet Gizaawu. Nus akka kutaa magaalaa keenyaatti aanaalee sadan qabna. Aanaalee sadan qabnu keessatti toorri xiyyeeffannoo eessaa ijaarsa seeraan alaa eessatti baay'ata kan jedhu kan adda baafanne. Kana yoo ilaallu akkuma argitan gamaa gamanatti amma nuti ijaarsa seeraan alaa gara oriitti diigaa jirru kun parpazlii bakka jedhame sanii akkuma argitan ganda guutuutti diiga. Parpazlii qaama wayiitu achitti ijaaramee wal waamee achitti hojjechaa ture. Ifin maqaallee walii moggaasanii jechuudha saayitii irratti argitaniirtu. Maqaallee ganda wayii kan mootummaan keessan galle wayii ofii isaaniitti hundeeffatanii akkaataa saniin kan ijaaramee ture. Jalqaba gaafa ganda san gallu oopereeshiniidhaan kan galu. Namni tokko ijaarsa seeraan alaa torbaa fi sanaa ol ijaarsisee namoota harka qalleeyyii keessatti galchee yeroo itti eeggataara kan jedhan itti gaafatamaa waajjira lafaa bulchiinsa magaalaa Shaggar obbo Abdoo Abdulqaadir akka magaalaa Shaggaritti ijaarsa seeraan alaa manaa fi dallaa 100,000 ol diigamus kaasaniiru. Eenyummaan Oromoo naannoo kanarraa qabu yeroo dheeraa keessatti jijjiiruu irratti kan xiyyeeffatedha. Ijaarsa seeraan alaa naannoo kanatti raawwatamu. Inni lammaffaan baay'eensaa dallaallis harka keessaa qaba. Faayinaansii godhameetu kan hojjetamaa jiru. Lafa tabbaa tulluu dheertuu fi tulluu bosoqqee leencaa gubbatti ijaarsa seeraan alaa gaggeessuun maddetti seeraan ala manneen amantaa ijaaran maqaa mana amantaan albuuda baasanii gurguraa akka turan kan dubbatan bulchituun kutaa magaalaa Afurii aadde Wayinisheet Gizaawu akka kutaa magaalaa Afurii manneen seeraan alaa fi dallaa 14,000 ol diigamaara lafa ijaarsa seeraan alaa irraa diigame ammoo akkaataa pilaanii magaalichaatiin misoomaaf oolchuuf qophiidha jedhaniiru. Akkuma argitan ijaarsa seeraan alaa kun immoo bakki itti baay'atu yoo argitan tulluuwwan manneen amantaa isaan jiddu galeessa godhatee karaa saniin babal'achaa ture. Aanaa mudaa Afurii irrattis kan argitan kan manni amantaa jira mana amartaa san marfameeti kan manni ijaarame isaas akkuma argitan diigaati kan jiru. Kanaaf itti yaadamee amantaas fakkeeffamee namni wal guureetiin akkaataan itti dhufeetiin asitti diimoogiraafii jijjiiruudhaaf deemu. Taappellaa dhaabne kana lakkoofne. Taappeellaa sadan kana kan eegu milishaa kabbada Jamaal Aadam jedhamu yoo ta'e isaaniif lakkoofne kennaniiru jechuudha. Aanaa sadan keessatti. Naannoon kun kanaan dura bulchiinsa magaalaa Finfinneetti weerarame lafa ijaarsa seeraan alaatiin baay'ee qabameedha. Lafa kana sirreessuudhaaf ammoo aanaan gadaa Faajjii
تركان في فرتين يرو أما جارسيرا على كون باي نساس رتين تنجرا أما سي أكرا كوسيتي وني خواصنا نو خنا خاصو بولشين سما قالا في فيني جارسيرا على يو هنديجني نانو خنا كوفا ديجامون فائدة كلين كبات مالي في ورد أسير نا دي جمعة تنجرا بولشين سما قالا في فيني كيسك بثا برو سبب ناسي تندي ملء تنجرا تو خناف دي مفهوم ما توارا برباد وكتاي لا خنو خاصني دان دي أول دي جمعة أورميا دا أشتى مو خنا في أمس شجرتيس isaa waliin isa akka mari'atamu nuti hoggansa olaanaadhaafis koomenti goonirra hin diigamu waan jedhu kana kan qabnu karaa keenyan garuu nuti gahee keenya bahanneerra jechuudha. Iddoo sodaa guddaadha jechaadha. Keessumattiyyuu kan Finfinnee inni hin diigamiin jiru akka keenyatti sodaa guddaadha jechaadha. Hordoffiin mootummaa laafaa ta'uunii fi ijaarseeraan alaa keessaa caasaan mootummaa qulqulluu ta'uu dhabuun imaammannii fi seeronni lafaa bahan hojiirra ooluu osoo qabu hojiirra hin oolle guddinaa fi miidhaginaa magaalaa qucaarseera. Labsi ijaarseeraan alaa sirreessuuf bahe lakkoofsa 721 muraa 2004 bu'uureffachuun ijaarseeraan alaa warra ijaare hidhaa cimaa waggaa 7 hanga 15 adabsiisa.